Haayyi, akkam jirtu daawwattoonnii fi hordoftoonni YouTubeii? Bakka jirteetti hunduma keessaniif nagaan haa ta'u jechaa, ani maqaan koo Barataa Yaadannoo Galasan jedhama, Dipaartimentii Kompiitara Saayinsii. Kun chaanal YouTubeii haaraa Hundaaf Tech jedhamudha. Chaanaalii kana irratti viidiyoowwan qilleensa irra oolan viidiyoowwan waa'ee teekinooloojiitiin wal qabatan yommuu ta'an, mata dureewwan viidiyoo irratti hojjedhu keessaa muraasa isaanii maqaa dha'uudhaaf waa'ee sooftiweerii, waa'ee bilbila ammayyaa, waa'ee moosaajii, waa'ee marsariitii, waa'ee piroogiraamingii, waa'ee daataabeezii, gabaabumatti beezikiidhaan advaansiditti sirriitti wajjin ilaallaa, waliin marannaa, walirraa barannaa. Kanaaf chaanaalii kana amma subscribe gochuu eegalaa isin jedha. Keessattuu barattoonni kolleejiiwwan teeknikaa fi ogummaa adda addaa keessa baratan chaanaalli kun baay'ee baay'ee si fayyada. Subscribe gochuudhaan irraa fayyadamaa isin jedha. Akkasumas barattoonni fi dargaggoonni fiildii IT keessa jirtan mata dureewwan hedduu kaasna waan ta'eef isinillee subscribe gochuudhaan maatii ta'a isin jedha. Torbee viidiyoo biraa qabadhe isin jedha. Torbeetti itti gaarii.